Ifti aduu kun awwaalcha kee irratti miti kan ba'e. Bakka ciisichaa keetti kan inni siif ba'e. Ati carra qabeessa. Jireenyi kallattii baay'ee qaba. Garuu yeroo hundumaa jireenyi gaariidha. Guyyoonni hundi guyyaa haaraaf carraa kan biraa qabu. Namoonni kan biroon carraa kan argachuu dhabuu danda'u. Jireenyi keessiif jireenyuma keedha. Karaa si baasu jiraachuun mirga keedha. Rakkinoota sitti dhufaniif deebii gahaa kennuu qabda. Rakkina natti baay'ate jettee abdii kutachuu hin qabdu. Sababni isaas rakkinni riqicha bakka mul'ata keetti si geessudha. Biddeen ati nyaattuyyuu adeemsa hedduu keessa darbee dhufa. Fakkeenyaaf warqeen iddoo ija namaatti hin mul'anne ejjennaa namaan gadi biyyee keessa ta'a. Yeroo inni biyyee keessa turetti namni isa barbaadu muraasa. Achii ba'ee garuu qorumsa isa mudatan heddummaatus keessa darbuun isaaf dirqama. Gulaalamee cirracharraa gargar baafamuun abiddatti naqamee erga baqeen booda sibiilaan tumamuun warqee ta'uunsaa mirkaneeffama. Qorumsa kana hunda dandamatee booda bifa nama hundumaa hawwatu uffatee iddoo gati jabeessa ta'a. Miidhagina ofiisaa irra darbee bakka jiru miidhagsa. Garuu kan hundumaa maaliif sibiilli hin taane? Deebisaa siif anniisa. Ati iddoo galma kee ga'uuf maaltu si mudate? Maaltu abdii si kutachiise? Iddoo kuftee ofiin ka'uuf moo nama si kaasu eegaa jirta? Egaan warqeen fakkeenya jireenya keetiiti. Osoo ati galma kee hin geenye namni dhimma kee hin qabu. Kanaaf amma kee hojjedhu. Addunyaan tolaa hin jiru. Qorumsi kee riqicha galma kee godhadhu malee golgaa kaayyoo kee hin godhatin. Ati iddoo galma kee akka hin geenyeef sababni kee maatii kee haala siyaasa biyya keedhaa ani qarshii hin qabu jechaa jirtaa moo yaaliin aan milkoofne jechaa jirta? Garuu kun hunduu siif sababa hin ta'u. Kufuu keef itti gaafatamummaa kan fudhatu si qofaadha. Bakka galma kee qofaa yaadi. Rakkinni sitti dhufuuf of qopheessi. Wanti tokko akka uumamuuf hin eegin. Ka'ee wanta tokko ofii kee uumi. Wanta itti amantii qofaa hojjedhu. Adeemsa mul'ata kee bira ga'uu gaafa eegaltu hundumtu sitti golfuu danda'a. Sababni isaas inni sitti mul'atu isaanitti mul'atu. Wanta darbe duubatti deebitee hin ilaalin. Yoo gufatte iyyuu fuulduratti kufta malee duubatti hin kuftu. Namni abdii kutatu nama mul'ata hin qabnedha. Namni mul'ata hin qabne immoo nama du'e qofaadha. Wanta gootu hundumaaf itti gaafatamummaa isaa ofii kee fudhu. Adeemsi kun jireenya.